Ani si dhiiseeraatii nu jaalladhu siin jedhu. Ati garuu yaada isaanii osoo hin fudhatiin waggaa 2 yuunivarsiitii keessatti dabarsaa tureen atis guyyaa guyyaan akka naaf bilbiltu ni yaadatta. Lammii ko, ati kanuma kooti moo kan koo miti naan jette. Anis ayyaantuu ko, ani kanuma keeti. Shakkiin tokkollee si keessatti hin uumamiin yommuun siin jedhu atis deebitee erga kan koo taatee warri koof kan kee boruu baruu qabu naan jennaan anis ergan boqonnaa kootiif yuunvarsiitiidhaa galee warra keetitti himeen waraqaan akka naaf ergamu taasiseen Fulbaana 19 bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qubeelaa waliif goone. Sana booda ayyaantuu ko anis atis gammachuun osoo waliin jirru yeroon barnoota koo ga'ee gara barnoota koo deebi'e. Atis naaf bilbiltee lammii ko osoon Saudi Arabiyaa deemee maal ta'a naan jette. Ana immoo hin ta'u. Garuu harmeen kee si malee nama hin qabdu. Akkamti gattee deemtaa siin jennaan ni obsitaa siin jennaan harmee koorra si obsinaan ishee nan obsaa naan jette. Garuu kaadhimaa ko namni ammas nurra ta'uu hin dandeenye anumaa fi si gargar nu baasuuf jecha jechoota hin taane akkan siin jedheen beektee natti jijjiiramuu eegalte. Ayyuu ko Seenaa guddaa kana hin jedhamne waliin dabarsine. Ni beekta mitii? Iddoon nuti yeroo baay'ee waliin teenyu, wal haammannee yeroo waliin dabarsinu sun si fuulduraa badeetu deemsa kee irra geenyaan na jibbite. Garuu Ayyaantuu, guyyaan boqonnaa simisteeraaf Yuunivarsiitii Asoosaadhaa dhufee beellama keetiif Finfinnee waliin deemne sana wanta taane hin yaadattuu? Jaallee ko, Kan dhugaas deemsi hin hafne, nagaatti illee hin jenne. Callisteetuma deemte. Maaloo Ayyuu, jaalala keenya akka dammaa mi'aawu, akka abaaboo urgaa'u sana irraanfattee bilbilallee naaf bilbiluu diddee? Ayyuu ko, taliila akka bishaanii barreeffamaan karaa dambalee jaalalaa siif erge kana atis dhaga'uu baattu warri biyya keessaa yoo dhaggeeffatan siif haa bilbilanii. Biyya ambaa yoo ta'e dararaa hedduun kan namarra ga'aa jiru kanuma argaa jirrudha. Garuu osoo asumatti waliin hojjennee guddannee jiraanne waa hedduun nun mudatu. Waanuma fedheefiyyuu achittis nagaaf fayyaan siif hawwa. Garuu dararaa biyya ormaarra hiyyummaa biyya kee siif wayya. Ani bilbila kee argachuu hin dandeenye. Adaraa ayyuu ko. Ani nama biraa hin qabuutii suma abdiin koo. Sin jaalladha, sin abdadhas. Oduu namaa maaf dhageessaa Oduun gargar nu facaastii Rakkina kee waa si dhibee Waliin haasofna kophaatti Ijoollummaan wal jaallanne Wanta hedduus dabarsine Har'a maaltu si tuqeree Nu lamaanuu wal jibbine Wanta hedduun sitti himadhe Yaanni kan kee kun na dhibee Sin jaalladhaa nan jibbini Rabbiin laali nan cinqini. Maaf dhageessa oduu namaa Booda oduun kana qaba Jaalala kee dhabee fayyaan Koottu maaloo an siif wayyaa Karaa Raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin kan siif erge Barataa Lammii Baqqalaati. Ayyaantuu Turaatiifi kan na gattee biyya ormaa deemteef. Kottu kottu bareedduu biyya tiyya handaartu Hiraare amaanaa siyaatu na nyaattu Nanaawe yaanni kee na miidhe na sakaale Numaan fayya niin gammaada ija si laale Ansi maale dideetti niinumaa kakadhe Numaan fayya dhibee too kottu naaf sikkadhe. Kallo mul'isoonsa kuleetti yaashiita mammaraamtu leeyi na duraa mul'ata. Siifin boloolee ciisu na hadoorkita. Ansiifin boloolee ciisu na hadoorkita. Edaa namni salphumatti jaalalaan booji'ama. Maali naan jechuu dandeessu ta'a dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa. Warri akka koo jaallattanii dhabdan naa beekuu dandeessu. Namoonni baay'een na taajjabuu dandeessu. Garuu manni murtii iyyannoo jaalalaa osoo jiraate dursa iyyatee himatee kan harka koo keessa si galchatu anadha. Kunis hin jiru. Bakkatti furmaati dhibe. Jaallatanii dhabuun akkam nama taasisa laata jarana? Jaalalli ana biratti hiika guddaa qaba. Si biratti garuu Hiika waan qabu natti hin fakkaatu. Waan ani baay'ee si jaalladheefi namaaf bakka guddaa kennita. Nama kabajja. Hojii keetiif bakka guddaa kennita. Yaada gaarii namaaf qabda. Atis namaan ni kabajamta. Ni jaallatamtas. Sabboonaadhas. Oromummaa keetti ni boonta. Hiriyoota kee duratti kabaja guddaa qabda. Amalli kee baay'ee namatti tola. Kana qofaa miti. Ulaagaan ani ittiin si jaalladhe hedduudha. Jaalalli kee akka abiddaa marrummaan koo na waade. Callisee jaalala karaadhaa namatti goru miti. Jaalala dhugaati. Yoo fiixaan ba'es kan firii godhatu. Ambur ija isaa arguudha jedheen yaada ture. Xalayaa hedduun sii barreesse. Homaa deebii tokkollee hin arganne. Onnee. Egaa jaalala keessatti wal amanuun waan guddaadha waan ta'eef wal amanuun barbaachisaadha. Mee walaloo jaalalaallee akka qabdu. Jaalalli abbaan dhabin jedha kiyya waan abbaa dhabeef. Jaalalli abbaan dhabin. Inni abbaa dhabe qubsuma isaa dhabee raasamman karaara. Abbaa isaa barbaacha bu'ee baha gaara. Gufuudhaan dhahamaa siphachaa awwaara. Takkas gadi ruqamaa konqolchaa awwaala. Kunoo abbaa soqa raasamman karaara. Giiftii koo mee waa si gaafadha. Kiyya moo kan keeti? Abbaan isaa eennu? Maaf keenya hin godhannu maaf hin kunuunfannu? Paappii laavii dhiifnee agaappee laaviidhaan waliin haa jiraannu. Abbaan isaa eenyu hamma wal gaafannuu jaalalli koof keeti waliin haa unannu. Nutuu waliif hirko utubaa jireenya, riqicha jaalalaa waliin irra deemna. Kaazinaa jaalalaa onnee keessa keenya, qarshiin hin bitamuu arjoomoo kaan beenya, tikfachuudha qabna jaalalli qabeenya. Jaalalli abbaan dhabin, bosonas hin galin, shira ciniinfatee kijibas hin dhalin. Asheeta hin qoorre ka onneen biqilchu, isa sukkuummachaa hegereef hin ilchu, mi'aa fi hadhaalee dabareen gingilchu. Abadan jaalala. Abadan jaalachu. Giiftii koo. Onneen kan kee keeti. Ka an yaadu yaadda. Akkuma warra durii yeroo dabarsa moo boruuf na barbaadda. Waliin hin qooddanna gammachuu fi gadda. Kana guutte tana ati anaaf adda. Jaalalli akka hin banne takka akka hin dhabamne. Akka nus nun ganne onne irraa hin baqanne. Paarkii yookaan dallaa maaf itti hin dhaabbanne. Quunceen wal gargaartee arba guddaa hiiti. Mixiin wal gargaartee garba guddaa ceeti. Lubbuun jaalalaallee anaaf si hiilleeti. Qarshiin hin bitamuu warqiis tahee meeti. Waliin abbuuqqannaa jaalalli koo keeti. Akkas waliin jedhaa. An garuu dhibamaadha. Kan amanu hin qabuufuu warra wal amantaniif. Isiniif immoo ta amma jaaladheefi akkana barreesseera. Ka ammaan dura dhiyeesse sun wanta na muudateef, dhibee qabuuf, jaalala akka abbaa qabaatuuf, gar-tokkee akka hin taaneef. Anin jaaladhaaf sammuun na hadooda, onneen na dhoora. Isii bira jiraachuu baannaan garuu bu'aa hin qabu. Jaalalli aaksiyooniidha. Aaksiyoonii, share company dha. Ka waliin ijaarratan, ka waliin qooddatan. Jaalalli nam tokkoo miti. Jaalalli gar lame. Addunyaa jaalalaa keessatti tokko eda'u tokko tokko. Addunyaa herreegaa keessatti garuu tokko eda'u tokko lama. Kanaafuu, waliin qooddachuun aaksiyoonii uumuudhaan jaalala wajjin haa ijaarru. Akkasittiin isheedhaafis walaleesseen jira. Fudhu siif kenneeran jedheen. Dhuunfadhu, kiyyasii keetis. Tolcheetu si uume kalaqa bareechee, ogummaan faayessee ilillii fakkeechee, Diizaayinarri addunyaattu akka si kalaqe, Ati anaaf duungoodha onneekoo si soqe, Gaaddidduuf urjiidha giiftii koo calaqqe, Harkas si qabadha hirkoo koo yaa dhanqe. Anoo sin amana. Dhoreeto na seene lafeef dhuka keessa, Mukukkula gubaan jismii na bobeessa, Na jilbiinfachiisee wabii na waamsisa, Onneen siif qulqullu kaawwaniif duumessa. Onneen koo si malee kumaaf harka hin laatu, Kan biroo madaqsuuf goonkuma hin watwaatu, Waamicha hin dhagahu kaawwan hin owwaatu. Si waaqeffatteerti onneen duuka kee bobbaatu. Ilillii koo mee maaltu naaf qorsaa akkamtu naaf fala. Na keessa facaafte bar qaanqee jaalala ijji na hijaaba hin mil'attu ala. Huccuu kee naan gahi tirmaa kee hojjaalala. Ammas akkas ta'u kuuwwan akeekuma. Eeyyen kuuwwan akeekuma. Kuun shira gaadi'a waliigaltee horfa. Onnee cilee dibee itti gata balfa. Kaan garaan gubannaan qishnaa bu'ee kolfa. Onneen si kajeelee fagoon lallabatu Eeyyamiif onneen kee koo akka raabbatu. Isatu qorsaa fi maayiin bowwaafatu Haala kee jaallatee onneen yaboon nyaatu. Hawwiin koon guuttama ani maaliifan booya Ormi maaf ililchaa Waanyoon kumaatamaa jaalala iticha Jibba nadheeffanna akkuma eebicha. Bishaan guutuu jaarkaaniin dhaabatu Yennaa maashoo mataan bowwaafatu Annan booyaa gariin ni ililchaa Natti hadhooftee jiruun akka eebichaa. Situ naa mi'eessa. Ati handariidha ta fakkeenya hin qabne, ta orma fakkaachuuf gonkuma hin niyyanne, safuu kalee beektun ta nyaara hin haaddanne, maxinoo jaalalaa ta narraa hin qusanne, qulqulluu Waaqayyoo ta yaboo hin daganne, faaya faaya caaltu tan akeeka hin qabne. Faaya koo. Onneen hin waaqeffattu si malee gonkumaa. Ati naaf takkatti qixxee kumaatama. Handarii koo eeyyen eeyyen jaalalli keetuma. Inni kun fakkeessa kuuwwan akeekuma. Akkasitteen ishee ammaa faaya. Akkasitteen ishee jaja. Akkasitteen ishee qaba. Warra kaawwaniif garuu ibidda dhagaa isinaan yaa baasu. Dhibeen tiyya tana. Jaaladhee si dhabuun fafaa halkanii guyyaa gulufaa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo suuraa kee argeen gammadaa mul'atee na duraa badaa kanaafaan bada duuba kee aneessalee jiru kakka kee. Hayyee kana fakkaata egaa seenaa fi mudannoon dargaggoo kanaa namoota baay'eedhaaf egaa ergaa dabarsuu danda'a jenna. Dargaggoon kun egaa bu'aa bahii inni keessa darbe keessattuu jaalalleessaa waliin wal beellamanii isheen yeroo baay'ee kottu jetteenii wal arguu dandeenyaa jechaanii turte isa booda inni achitti argamuu illee hin dandeenye isa booda isheen cidha isaa